Waan kana maqaa isaa tuqaa jira. Har'allee jirra gaayi. Ni jirraa mire. Ma jirraa mi qayrooni ni jirtan. Insha Allah galatooma haruu maqaa nutti gootanii jirtan fakkaata. As guddina kana bichaa osoo hin ta'in bakkuma cufattu gootanii jirtan. Kanaafuu waan akkanaa odu argaa ture ammaan dura uxaaxaa jaan turre. Abbaa waan hin qabne see duuba inni. Kanaafuu waan taate abbaa addunyaa guutuu qaba inni. Kanaafuu naannoo kanattis miseensi ni jirtan. Daldalonni kaaliqaa ni jirtan, miseensi kaaliqaa ni jirraami. Inshaallah kanumaafuu galatoomaadha. Baga dura dhaabbattan isinin jenna, galatoomaa isinin jenna. Wanni kun gaanamuu sagantaa namoonni hedduu jira waan ta'aniif jecha, sheekotiin hedduu jira waan ta'aniif jecha, kanaafuu hanqanumaan hafuura isinitti baafatu barbaade eegaa nu yaaman jechuudha. Haruu jaahiliyyaan amantallee miti, wanni beekuu qabdan fuulduraaf beekuu qabdanii wallaalli amantaa miti, jallinni amantaa miti, dukkanni amantaa miti waan ta'eef haala namni uumamaan gaafa duraa keessa ture jechuudha. Kanaafuu waama tokko suuta suutan osuma namni kun abbaa jechuu waan tokko tokko osuma jettu ijoolleen waa barmoota eegaltee gartani dura abbaa jechuu jammarti jaa. Kanaafuu suuta suutan laa ta'lamuuna shay'an yaa hawaa takka illee hin beekne bifa sanii rabbi isin argamsiise. Haruu immoo barmoota eduma deemu namni fudhata, ifa kana fudhata, nuura kana fudhata. Kanumaafu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama 100,000 gaafa hajjatul wadaa irratti wanni dhaame waa'ee amrii jaahiliyyaati. Amriin jaahiliyyaa if duuba deebi'anii wantoota adda addaa jallina adda addaa oofuu eenyumaan hin danda'u jechuu duuba. Kullu amri jaahiliyyati mawduu'un taata qadamayya jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Utrukuuhaa da'uuha fa innaa khabiisaa kana waan taateef jecha limaa kana yaf'aluuna fil jaahiliyyaa kanumaafu kanaafi namni cuftinuu irraa fagaata eega ifa kana argate waan ta'eef jecha kanumaafu amantaa keessan amantaa keenya qabannee qixa sirritti irratti qarrinfaan ciniinnee irratti duuba dabruu qabna jechuu duuba lubbuu teenyarra amantaa teenya jaalatuu qabna, qur'aana keenya, hadiisa rasuulaa, rasuula keenya waan kana jaalatuu qabna jechuudha. Lubbuu tiyyarras hin fedhu jennaan gaaf tokko Umar radiyallahu anhu waan amanne akkami jee rasuul alayhi salaatu wassalaam. Amma immoo duruu naa dhufte lubbuu tiyyarras jaaladhee jee. Jennaan amma amantee jenne Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kanaafu insha Allah wanni waan guddaan kana waan ta'eef jecha kanumaafu jabaadhaa galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keessan asumaanii waa isin himanii. Akkasi.